Ashamaa kabajamtootaa fi daawwattoota koo, Dr. Obsaan jedhama. Egaa akka har'as viidiyoo isin barsiisa jedhee qabadheen isiniif dhiyaadheen jira. Egaa akka walqunnamtiin saalaa faayidaa inni qabu isin martuu ni beektan, hubannoo ni qabdan jedheen abdii qaba. Mana diigame ijaaruuf, jaalala qabbanaa'ee ho'isuuf walqunnamtiin saalaa mi'aawaa tahe faayidaa guddaa qaba. Kanaaf kanarratti barnoota adda addaa kan isiniif kennu taha. Warri maatii nuuf hin tahin subscribe gochuun maatii naaf taha. Akkasuma like gochuun hamilee nuuf taha. Barnoota itti aanuuf na jajjabeessaa jecha, gaaffiilee qabdan immoo komantii irra naa kaayuun sagantaa itti aanutti gaaffii keessaniif deebii qabadheen kan isiniif dhiyaadhu taha. Egaa akka sagantaa keenya kan har'aa irratti shamarran hunduu walqunnamtii akkamii fedhuu, siree irratti walqunnamtii akkamii fedhuu kan jedhu kan isinii ibsu taha. Kuni furtuu jaalalaa fi hedduu barbaachisaadha. Dogoggorri yeroo baay'ee dhiironni dogoggoranii fi shamarran hedduun barbaadan akkamitti siree irratti ishee gammachiisuu dandeetta kan jedhuu fi mala walqunnamtii saalaa mi'aawaa tahe itti gootan kan isin barsiisu taha. Na wajjin tura. Egaa kaa inni duraa, yeroo baay'ee dhiironni ni jarjaru. Jarjara kana hir'isuudha. Shamarreen takka wanni kun akka ta'u feeti. Shamarreen takka jarjara kana hin feetu. Shamarran hedduun suuta wal qunnamtii saalaatti seenuu barbaadu. Jarjaraa fi muddamaan utaalanii wal qunnamtii saalaatti seenuu hin fedhanii shamarran hedduun. Inni duraa foreplay godhuudha. Wal qunnamticha dheereessuudha. Taphachuun, wal tuttuquun, walirra gangalachuun, osoo wal qunnamtii saalaatti hin seenni moodii ishee kakaasuu fi wal qunnamtichaaf ready ishee godhuudha. Kuni baay'ee baay'ee barbaachisaadha. Kanaafuu inni duraa foreplay yookaan taphachuu, suuta ኳስ በመሬት akka jedhan san suuta gara wal qunnamtii saalaatti seenuudha. Dhiironni baay'een wal qunnamtii saalaatti seenuuf baay'ee jarjaru. Akkuma gara sireetti bahaniin utaalanii qaama saalaa isaa gara qaama saalaa ishee keessa seensisuu barbaada. Kuni garuu dogongoraa. Hanga isheen hawwituu fi yoo kan dandeessan taate gaaffiin kun hanga ishee irraa dhufutti haa eegallu, haa eegallu, haa goonu hanga isheen jettee jarjartu takkatti eeguun baay'ee barbaachisaa fi ishee gammachiisuuf baay'ee murteessaadha. Shamarran hunduu waan akkanaa kana ni fedhu. Egaa akka dhiirri fayyaan isaa guutumaan guututti guutuu ta'e, qaamni saalaa isaa yeroo wal qunnamtii saalaa fedhutti daqiiqaa sakandii 3 hanga sakandii 5tti ni dhaabata. Kana jechuun wal qunnamtii saalaatiif sakandii 3 fi sakandii 5 keessatti dhiirri tokko wal qunnamtii saalaatiif qophii, guutumaan guututti qophii ni ta'a. Garuu shamarraniif wanti kun akkasii miti. Dafanii wal qunnamtii saalaatiif hin qophaa'u. Shamarreen takka wal qunnamtii saalaatiif akka dhiiratti sakandii keessatti wal qunnamtii saalaatiif hin qophooytu. Egaa ka kana gochuu ni dandeessu. Kana malees yeroo wal qunnamticha eegaltanitti suuta gara wal qunnamtii saalaa seenuudha. Ishee dhungachuun, qinxirii ishee tuttuquu fi rirriiguun. Egaa ka yeroo qinxirii jecha jedhu kana fayyadamu afaan Oromootiin jecha biraa waan hin qabnee fi kanaaf qinxirii jecha jedhu kana fayyadama. Yoo aadaa irraa kan boote na of galchaa jecha, garuu waan fayyaa ta'ee fi waan irraa baratuu qabdaniif jecha kana ni fayyadama jechuudha. Kanaaf yeroo wal qunnamtii saalaa gootanitti suuta osoo ishee hin dhukkubsiin Walqunnamticha eegaluudha. Suuta ishee dhungachaa, suuta harma ishee rirriiqaa, suuta akkasuma garaa ishee gara gaditti, handhuura ishee gaditti suuta harkaan tuttuquu, dugda ishee, morma ishee jala suuta tuttuquun ishee kakaasuu dandeessu. Yeroo hedduu maaliif suuta isiniin jedha? Wanni ani suuta isiniin jedhuuf, qaamni saalaa shamarranii dafee qunnamtiif qophii waan hin taaneef yookaan jiidha gahaa tahe dafee hin fidu. Kanaafuu qaamni saalaa ishee goggogaa yeroo ta'utti, yeroo itti jarjarsitan qaamni keessan gogaan isaa waan wal riguuf dhukkubbiin isitti dhaga'amuu danda'a. Yeroo kanatti immoo isheen gammachuu argachuu hin dandeettu. Walqunnamtichattis gammachuu argachuu waan hin dandeenyeef, yeroo qaama saalaa keessa suuta qaama saalaa ishee keessa seensisaa, suuta baasaa, suuta seensisaa jettanitti, isheenis sammuun isheellee gara walqunnamtichatti waan deemuuf, qaamni ishees akkasuma qaamni saalaa ishees jiidhaa deemaa. Yeroo kanatti ishee ficcisiisuu fi ishee gammachiisuu dandeessu. Kanaafuu suuta godhuun barbaachisaa fi hedduu hedduu murteessaadha. Inni lammataa wanti isin beekuu qabdan, shamarran takka shamarreen takka yeroo walqunnamtii saalaa gootu yookaan siree irratti qinxiriin ishee akka tuttuqamu ni feeti. Harkaan akka qinxirii ishee taphachiiftu, qaama saalaa ishee tuttuqaa akka fedhii ishee sirriitti kakaaftuuf ni feeti. Shamarreen 99% ol kana ni fedhanii jechuudha. Shamarreen qubaan tuqamuu hin feenes ni jiranii. Kuni rakkoo xiinsammuuti. Ofitti amanamummaa dhabuu fi qaamni saalaa kiyya bareedaa miidhagaa miti, isa hin hawwatu fi kan kana fakkaatan. Kana yeroo itti aanutti sagantaa dheeraa fi tti qabadhee kan isiniif dhiyaadhu ta'a. Maaliif akka ta'e, shamarran hedduun, shamarran takka takka qaama saalaa ishee dhiira hin xuusistu, akka inni gonkumaa qubaan qaama saalaa ishee tuquu hin feetu. Kuni maalirraa akka maddu fi maal akka gochuu qabdan kan isiniif himu ta'a. Garuu ammaaf shamarreen takka qinxirii ishee, shamarreen xiinsammuu fi qaamaanis fayyaa guutuu qabdu, qinxiriin ishee akka tuttuqamu ni feetii. Kana jechuun yeroo kana gootanitti wanti ani isinii dhaamu, hadaraa hadaraa, yeroo kana gootanitti quba keessan, harka keessan qulqullina isaa sirritti eeguu qabdu. Akkasuma kottee keessan muratuu qabdu. Harka kottee qabuun qaama saalaa ishee gonkumaa hin tuttuqinaa, hin rirriginaa. Kuni dogongora guddaadha. Quba keessan murachuun, kottee keessan murachuun, harka keessan eega sirritti dhiqattanii booda qinxiree ishee stimulate godhuu dandeessu. Yeroo kana gootanitti gammachuu ajaa'ibaa fi walqunnamtii saalaa mi'aawaa ta'e gochuu dandeessu. Dhiironnis qinxirii ishee, dhiironni tokko tokko illee dabree dabree ni argamu, qaama saalaa ishee harkaan tuquu kan sodaatan dhiironni akkasiis ni jiru. Shamarran dhiirota akkasiisan jajjabeessuun, akka isaan hin sodaanne, akka isaan si tuqan gochuun walqunnamtii saalaa yeroo mi'aawaa ta'e dabarsuu dandeessu. Inni sadaffaan immoo, egaa kaa yeroon kenna waan deemaa jiruuf, kana booda gaggabaabseen isinii hima. Yeroo biraa bal'inaan isinii itti deebi'a. Egaa kaa inni sadaffaan, shamarran raafii ni fedhu. Raafii jechuun walqunnamtii saalaa ho'aa ta'e eega isiin ho'itee booda jarjarsuu yookaan humna dhiirri tokko yeroo wal qunnamtii godhutti humna akka inni dabalu feeti. Egaa reefu waan isiniin jedhee gootanii booda, suuta eega qopheessitanii, stimulate gootanii, foreplay waa mara eega gootanii booda, Yeroo qaamni saalaa ishee hoo'etti, qaamni ishee hoo'etti, yeroo qaamni saalaa ishee jiidhiinsa gahaa argattetti akka isheen fedhiidhaaf qophii taate, walqunnamtiidhaaf qophii taate beekuu ni dandeessu. Yeroo kanatti jarjarsuudha, jarjarsuu sirriitti humna dabaluun jarjarsuun barbaachisaa fi ishee gammachiisuu danda'a. Shamarran hedduun 90% ol kana ni fedhu. Yeroo kana jedhuttu shamarran hunduu akkanatti jarjarsuu ni fedhu jechuu kiyyaa miti. Shamarran suuta eegalanii suuta fixuu fedhan hedduu jira. Egaa kaa kan ammoo isin wal mari'atuun, haasa'uun wal baruu dandeessu. Inni afuraffaan immoo biyya keenyatti baratamaa ta'uu baatus, biyya keenyatti shamarran qofattu sagalee baasa. Garuu shamarranis sagalee dhiironni akka sagalee baasan ni fedhu jechuudha. Yeroo kana jedhu namoota hedduu ajaa'ibuu danda'a. Garuu shamarranis yeroo dhiirri tokko sagalee itti baasutti, "Aa, natti tolee jira. Ee, akkasin, ee, akkasitti, akkasi si haa godhu, akkana naa ta'ii," jedhaanii sagalee baasutti akka yookaan "Si jaaladha, naa taatee jirta, baay'ee hawwataadha, natti tolee jira," jedhee yeroo walqunnamtii irra jirutti isheef himutti baay'ee kaka'aa deemti. Waan san shamarran hedduun hedduun ni jaalatu jechuudha. Inni shanaffaan immoo dirty waan jedhamudha. Yeroo walqunnamtii saalaa dura kanas sagantii biraatiin, sagantaa biraatiin bal'inaan kan isiniif itti dhufu ta'a. Dirtydha. Kana jechuun afaaniin suuta itti himuudha. Akkanatti si godhuufidha. Akkanatti walqunnamtii saalaa si wajji godhuufidha. Qaamni saalaa kee bar ni mi'aawaa. Teessoon kee bar baay'ee na hawwata. Harma kee bareedaa san irra gangalachuu, dhungachuu fedha. Akka itti arraabu bar. Jechoota akkanaa kana isin narra ni beektan jedheen abdii qaba. Eegaa ka jechoota akkanaa kana fayyadamuun walqunnamtii saalaatiif ishee kakaasuun baay'ee baay'ee barbaachisaadha. Inni jahaffaan immoo yeroo jigsuu deemtu, isparmii yeroo jigsuuf deemtanitti jaallee teetiif "Jigsuu hedaa, fixachuu hedaa," jedhanii, jettanii itti himuun barbaachisaadha. Kun immoo faayidaa guddaa qaba. Isheenis si wajjin akka qixa fixxu, daftee fedhii ishee akka fixattu gargaara. Kanaafuu shamarran takka takka immoo dhiirri tokko akka qaama saalaa ishee keessatti hin jigsine shamarran fedhan hedduutu jira. Kunis rakkoo of danda'a qaba. Kanas yeroo biraa kan itti deebinu ta'a. Sababii kana kanaan yeroo fixatuu heddan shamarree jaallee teetitti himuun barbaachisaadha. Inni biraa immoo moodii ishee beekuudha. Qunnamtii dura position isiin feetu beekuun, yookaan yeroo wal qunnamtii saalaa gootan, yookaan wal qunnamtii saalaa osoo hin godhin duratti yoo isin fakkeenyaaf muuziqaa dhageeffachuu fedhuu danda'u dandeettii, bakka adda addaa deemtee bashannanuuf fedhuun mala, yookaan immoo bashannanuu, bishaan daakkii fedhuu danda'u mala, yookaan immoo fedhii ishee beekuun, moodii ishee beekuun, isheen tun, jaalleen tiyyatu maal feetii waan jettu beekuun barbaachisaadha. Kan ammoo turtii yeroo dheeraa hojii yoo turtan beekuu ni dandeessa. Yeroo gabaabaa yoo hojii jirtan ta'e immoo ishee gaafachuun maal akka isheen feetu, maaltu akka ishee gammachiisu beekuun walqunnamtii saalaatiif baay'ee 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 si gargaaruu danda'a. Ishee kakaasaa. Shamarri hunduu waan kana ni fedhu. Akka kana gaafattan, waan qabxiilee torban asii ol itti isiniif kaase kana akka isin gootan shamarreen hunduu ni feeti. Egaa ka sammuu shamarranii beekuun baay'ee ulfaataa ta'us, saayinsiin ammaaf wanni saayinsiin amma irra gahe wantoota torban asii olitti isiniif hime fayyadamuun, kanneen keessaa tokkoon yookaan shaniin yookaan 10n yookaan afuriin ishee gammachiisuu kan dandeettan taate, Yeroo mi'aawaa fi jaalala gammachiisaa mana ho'aa keessa jiraachuu ni dandeessu. Egaa kaa sagantaa keenya kan har'aa yeroo keenya yeroon waan nu hin geenyeef yeroo biraarratti sagantaa biraarratti qabadheen kan isiniif dhiyeessu isiniif sirritti ibsu taha. Egaa kaa har'aaf sagantaa keenya kan isinitti xumurru taha. Egaa kaa subscribe gochuun maatii nuuf taha jecha like gochuullee hin dagatina. Maaliif sagantaa itti aanuuf sagantaa keenya sagantaa kiyya hagam takka haga akka jaalattanii fi maaltu dabalamuu qaba, maaltu haa hir'atu kan jedhu immoo comment irra naaf kaayuu dandeessu. Akkasuma gaafis yoo qaqqabaattan ta'e comment irra naaf kaayuu ni dandeessu. Gaafii keessaniif deebii gahaa ta'e ni argattu jedha. Kanaaf fayyaan dhabinaa, fayyaa argadhaa.